wantoota garaa garaaf nama kakaase yakkoota yookaan gochoota badaa nama raawwachiisuu kan danda'an keessaa tamboo xuxun isa tokko jechuudha. Iddoo mana hojii namni baay'eetu. Iddoo mana hojii mootummaa ta'uu danda'a, iddoo mana hojii amantaa ta'uu danda'a, iddoo mana hojii waaqeffannaa ta'uu danda'a, lafa gabaa yookaan gabaan itti baay'atu ta'uu danda'a, mana barumsaa sadarkaa olaanoo kan akka yuunivarsiitii ta'uu danda'a, mana barumsaawwan elementarii irraa haga high school yookaan mana barnoota olaanoo sadarkaa lammaffaa isaan keessatti dhorkaadha jechuudha. Isaan qofaa miti geejibaawwan, geejiba uummataa, bakka uummanni itti baay'atu, bakka namni itti bashannanu, paarkiiwwan garaa garaa ta'uu danda'a, bakka boo'ichaa, walumaa galatti bakka namni itti heddummatu, kan dhaabbata dhuunfaas haa ta'u kan mootummaa achitti tamboo xuuxuu yookaan fayyadamuun dhorkaadha. Xuuxuu qofa miti achitti gurguruun dhorkaadha. Raabsuunis dhorkaadha. Gochootawwan dhorkaman kanaaf adabbiin taa'ee jira jechuudha. Adabbiin kunis namni bakka dhorkame tarreessine sanatti xuuxe yookaan gurgure yookaan gochi kun akka raawwatamu taasise ni adabamaa jechuudha. Innis adabbii baatii, adabbii hidhaa baatii sadii yookaan ji'a sadii kan hin caalle yookiin immoo adabbii maallaqaa 500 adaba. Namni firee takkayyuu haa taatu bakka dhorkametti yookaan nama dhorkametti yoo gurguru adabbii hidhaa baatii sadii yookaan maallaqa qarshii 500 ga'u adabamaa jechuudha. Akkasumas nama akka xuuxu yookaan immoo akka fayyadamu seerri hin eeyyamne yoo gurgure immoo hanga adabbii maallaqaa qarshii 1,000 nama adabsiisa jechuudha. Dabalataanis bakka beeksifni maxxanfame akka sila dubbachuuf yaale yeroo baay'ee biyya keenya keessatti afaanota garaa garaan afaan Ingiliffaatiinis afaan Amaariffaatiinis afaanuma keenyaanis xuuxuun dhorkaadha noo ismookiing jedhamee barraa'ee even mallattoodhaan barraa'ee kan jiru yoo ta'e achitti namni sun seera isaa beeku haa wallaalu namni fayyadamu namni kamiyyuu xuuxaa jira taanaan namni xiqqaates qobaasaas ta'e xuuxuun qabu jechaadha. Iddoo kanatti xuuxuun dhorkaadha yoo jedhe fakkeenyaaf bakka bashannanaa hoteela ta'uu danda'a, mana nyaataa ta'uu danda'a yookaan mana bakkatti mana hojii mootummaa ta'uu danda'a. Xuuxuun dhorkaadha jedhamee maxxanfameera taanaan dirqama namni jiraachuun yookaan bakkaan daangeffamuun hin barbaachisu jechaadha. Beeksisa san qofatu isa adabsiisa jechaadha. Iddoo kanattis yoo xuuxee argame inumaayyuu adabbiinsaa baay'ee ol ka'aadha iddoo beeksisni kan jirutti jechaadha. Qarshii 1,000 haga qarshii 10,000 ga'u kan adabsiisu ta'uusaa seerri keenyatu eegee kaa'eera jechuudha. Kan biraan dabalataan asirratti kanan dabalu nama umriin isaa waggaa 21 yookaan 21 gadi ta'etti gurguruun akka itti fayyadamu taasisuun adabbii hidhaa baatii sadii fi qarshii 1,000 hanga 3,000 hin caalleen kan adabsiisu ta'a.